hedduu bareeda. Akka malee bareeda laaloo kunis dooniidha makkabni isaa. Yeroo raabbisan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jirtanii raantana qarqara haroo Haromaayaa jira. Qarqara haroo Haromaayaa isin daawwachiisna. Seensa duraarraa kaasneeti isin garsiisna. Galgala kanaan akka malee kana bareeddi. Sagantaa addaa takkaa sagantaa uummanni jira jedhanii yaamanii. Nooti turaan gadhuma viidiyootti. Moota akkuma agartan iddoon tun iddoo maayilamaa turte. Maashaallah akka malee bareeddi gaa halkan kanaanii qarqaree haroo Haromaayaa. Iddoo hawwattuu turizimii kan taate iddoo bareedduu miidhagduu akkanaa kana nagarree. Waaw hedduu bareeda gaa iddoon akkanaa tun. Maashaallah Haromaayaan teenya akka iddoo akka malee bareeddee jirti. Silaa galgala dhuftanii daawwattanii waan addaati. Wallaahi hedduu malee akka bareedaa ara sagantaa uummanni takkaa jira jaanii. Kitokoroonni iddoon tokko gamas jira. Maaya City yaga diblaasiin Maaya City dha. Iddoon tun iddoo diikee turte maayilamaa. Jijjiiramni kanootii akkanatti mootummaan keenya jijjiirama addaa kana fidee jira. Maashaallah bakka entertainmentiitti gootan Haromaayaa isaan akka ajaa'ibaa daawwachuu dandeessanii. Hedduu bareeda. Akka malee bareeda laaloo kunis dooniidha makkabni isaa. Maqaan kiyyaa Bahar Abdii Muummeetiin jedhama. Jiraataa Abdii Muummee. Bahar Abdii Muummee. Bloogara Raayyaa Miidiyaati. Jiraataa magaalaa Maayaa kutaa magaalaa Haramayaati. Ganda duwwaa takkaa. Yeroo ammaan tana immoo bloogara magaalaa Maayaati. Kutaalee sadeen keessatti hojjechaa jira jechuudha bloogaroota wajjin taanee. Amma walii gala yaada turizimii jedhanii hojii hojjetamaa jiru akkamitti ilaaltu? Ispeeshaalii Haromaayaa wajjin wal qabatee haroo kana jechuudha. Pilaas immoo iddoon kun maal akka ture adeemsaan immoo wanta yaadaa jiran turistii wajjin wal qabatu piroojeektii jiru akkamitti? Akkaan itti ilaalu turizimii wajjin wal qabatee magaalaa sadeen keessatti turizimiin bifa bareedaa fi addaa ta'een haala qabatama magaalichaa wajjin bifa bareedaadhaan gaggeeffamaa jira. Akkuma kaayametti awwadaayis akkuma daldalaan beekamtutti haroon Haromaayaa immoo qarqarri haroo kun iddoo turizimiidhaaf iddoo mijataa kan ta'e keessattuu yeroo ammaan tana iddoon ammatti argamnu tun iddoo amma dura maayilamaa jedhamuun tan beekamtu iddoo hosii fi iddoo dikee ushaasha adda addaa ittiin gatamaa ture. Jiraattonni magaalaa Haromaayaa hundi keessanuu ni beekanii iddoo tana keessatti balfi adda addaa itti gatamaa ture. Namoonni hedduun iddoo kana gizee dabran funyaan qabataniitu ajaan akka maletti waan nama fixuuf bira dabraa turan. Yeroo ammaan tana keessatti immoo mootummaan keenya akkuma Prime Ministeriin keenya Abiy Ahmed Ali piroojeektii addaatiin magaalicha Finfinnee illee akka malee bareechee jira. Hedduu tolchee bareechee miidhagsee jira piroojeektii kana wajjin yaadamne jechuudha. Ammaan tana immoo bifa bareedaa addaa ta'een galgala kana kunoo dhufnee akkanatti daawwachaa jirra. Iddoo bareedduu tana namuu akka dhuftanii daawwatanii isin jaa gamanumaan qarqarri iddoo kana haama jiru kana duubatti bishaan jira jechuudha. Bishaan iddoo turizimii jechuudha. Haroo Haromaayaa yeroo baay'ee nuti karaa olii kanatti jechuudha daawwannaadhaaf deemna. Har'aan tana immoo magaalaa keenya keessatti bishaan daawwachaa qilleensa bareedaa fudhachaa ammoo galgala kana akkana dhufnee enjoy goonee bohaaraa waan addaati. Asumaanuu warreen waan kana tolchitan mootummaa keenyaas galatoomfachuu barbaanna. Hedduu nu galatoomaadha. Kan waan akka kaafee waan akka juuzaa waan sila direedhaa fi iddoo adda addaa Finfinnee deemnu sanitti magaalaa teenya keessatti nyaannee dhuguu jira. Keessattuu dargaggoota araadaarraa akka itti sogodaa jechuudha. Daa'imman iddoo biraa deemanii bashannanan biyyaafis madda galii ta'a. Keessummoonni keenya diyaaspooroonni keenya ni beekan sooshaal miidiyaan hojjedhu keessatti diyaaspooroonni keenya yeroo ammaa dhufu jiran keessatti bishaan haroo qarqara keenya akka daawwatan godhaa jirra. Iddoo tanallee galgala dhufanii akka enjoo godhanis irratti taasisaa jira. Keessattuu dhiibbaa adda irraa uumaa jira jechuudha. Fuula duratti immoo Maayaan akkuma diyaaspoorootaaf haalli mijaawaa ta'etti hoteela guddaa ni qabaatti.
hoteela nyaata hoteela bareedaa gahaa ta'e jechuudha akkuma 5 star hoteelli Finfinnee keessa jiru sanitti gahaa ni qabaatti hoteela itti bulanillee jechuudha kan algaatti qabatanii jaarsaa jaartiin jechuudha akka Direedawaa fi Hararii fi Finfinnee deemnetti Haramayaa teenya keessatti hoteela guddaallee ijaaramaa jira jechuudha investimentiin ammaan agaruu jiru kanarratti jechuudha. Kanaafuu kooridarii ammoo hojjetamaa jiru kooridarii bareedaadha qarqarri harootis madda galiidhaafis oolaa jira waan ta'eef kanaafuu turizimiin ammaan tana dalagamaa jirtu keessattuu haroo Haramayaa irratti hedduu waan bareedaadha. Addeellee yoo deemtan qonnaan misoomaanillee guddachaa jirti. Hashama akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallattoota keenya warreen YouTube Baar Abdii Ofishaaliin nu hordofaa jirtan. Guyyaa irraan tana kunuutii magaalaa Maayaa kutaa magaalaa Haramayaa qarqara haroo bishaan Haramayaa gubbatti argamna. Obboleen keenya kan nu biratti argaman maqaa isaanii wajji wal bartaniin isiniin jaa mee dura isirraa eegallaa maqaan keenya. Aslihaan Ahmad Nanja. Aslihaan Ahmad jiraattu gandeessaati. Jiraattu magaalaa Haramayaa. Aslihaan Ahmad jiraattu magaalaa Haramayaati. Mee iddoon nuti argamnu tun iddoon tun eessa? Iddoo qarqara bishaan haroo bishaan Haramayaa. Iddoo bishaan Haramayaa qarqara haroo kanaa yeroo ammaan tana akkamiin ilaaluu jirta? Iddoon tun maaliif tajaajilti? Turizimoota adda addaatiif. Kanneen akka maal fa'a amma fakkeenyaaf uummanni keenya diyaaspooraan hedduun iddoo akkanaa bashannana kana iddoo amma halkan kun guyyaa fakkaataa ifaan ni jira dibiyaati jira bishaan kunuutii akkanatti yaa'aa jira duraan takka Paappaa fa'aa Direedawaa fa'aa Harar fa'aa Oosiis deemaa turre har'aan sana immoo iddoo Haramayaa tanatti argamuu isaati wajjin maaltu si dhagahamee akkamitti mootummaa keenya galateeffachuu dandeessame? Hedduu tokko nu galatoomaadha hedduu tokko addas nu jee nu gammachiisee jira. Hayyee galatoomis hin jennaa mee obbolee teenyaa harka mirgaatiin argamtu haa ta'u maqaan keenya sin jaan. Asaantii Anjaan. Asaantii eenyu? Asaantii Yusuf. Asaantii Yusufee isin achitti har'a huccuu aadaa uffatanii jinni adiina fakkaatanii hedduu rifadde gizeen alaalaa isin garuu mootummaa keenya aadaa 8 uffatanii jiranii. Asaantii mee iddoon nuti argamnu tun iddoo tamii? Iddoo qarqara bishaan haroo Haramayaa jedhamti. Ayi qarqarri bishaan haroo Haramayaa kun ammaaf maalirra oolaa jira akkamitti ilaalte bareedina isaa wajjin? Bareedina isaa wajjin hedduu takka addas nu jee warri nuti kunis galatoomaa hin jiran jechuu ni barbaada. Egaa obboleen keenya warreen sagantaa tan hordofaa jirtan kunoo qarqara haroo iddoo malee bareedaa nu fuuldura keenyaas kan argamu bishaan dukkana akka maleetti dukkana waan ta'eef hotta bu'aaraa isin jenna diyaaspooronni keenyaa fi warreen galgala mana keessa taa'aa jirtan hotta ala gabbaa bashannanaa isin jenna warreen fuula wal fuutanii mana jirtanis gabbaatii iddoo tana bashannanaa bu'aaraan isin jaa sagantaan itti aantu sagantaa suuraati waan ta'eef nageen nu turaa isin jaalannaa subscribe godhuun dagatina.